Wamaa asraftuu wamaa asraftuu jechuun, wamaa asraftuu wamaa asraftuu jechuun waan wasana ba'ellee balleessee jechuudha. Wamaa anta a'lamu bihi minni jechuun waan ati qofti narraa beeytu kan dalagee. Hamtuu ati narraa beeytu, yaa Rabbi, ati qofti narraa beeytu na araaramii kan kaaddagadhe. Anta al-muqaddimu, siga khayrii hundatti nama dursuu bar. Akka namni khayrii hunda jalqabatti itti irratti argamu, akka namni khayrii hunda dalagu kan nama godhu. Awwala saffii khayrii kan nama argamsiisusi. Wa anta al-mu'akhiru, siika saffii salaataa boodatti nama oobu, ka khayrii hundarraa boodatti nama buusulleen sii beriya. Achittuu nama dursa, si nama riccisiisa. Yaa Rabbii kiyyoo jedhe. Laa ilaaha illaa anta, si malee Rabbiin biraa hin jiru. رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، نجت، كان النبي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي تجرى، يكثر، كهدميسو، أن يقول، جتشو، في ركوعه وسجوده، جلب قبته في سجود كيستي: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، يا رب قل كل ما أنتتي يا ربي قل كل ما أنتتي فاروتيتي ولين، اللهم اغفر لي، يا ربنا أرارمي. متفق عليه، ولي قلني جرني. وعنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرقم ربي، كانت يجرى، يقول، كجدو، في ركوعه وسجوده، جلب قبته كيستي في سجود سا كيستي، وتجلبا في جلب قبته في سجود كيس وانجد: سبوح قدوس رب الملائكة والروح جدايا. سبوح قل waan siin hin mallerra، qudduusun qulqulloofte irduu hundarraa، rabbul malaayikati, rabbii malaayikaa hundaa، rabbii malaayikaa hunda، warruuxu, rabbii jibriilillee. Warri gariin ruuxa jechuu kana malaayikicha malaayikaa hundaa olitti, malaayikichi sun inni qofti malaayikaa hundatti qixxaawaa jedhan. Ruuhin isaa jedhan suuraa Israa keessatti qaraan, Israa keessatti ويسألونك عن الروح، روح irraa si gaafatanii yogguu jennu, wayita bakka san fassarru akka iddootti fassarre, ruuhii nu jiraannuun tana jennee fassarre, ruuhii Jibriil jennee fassarre. Ruuhiin kun maleekicha irraa olii tokko kan ruuhii jedhanii jennee, mataa hagana qabaa, mataan tokkichi mataa hagas qabaa, mataan tokkichi arraba hagas qabaa jenneeti dubbannee miti. Dhaqii bakka san caqasi. Mannoo achi dubbanne yeroo san. Ammoo warruuxu jechuun Jibriilillee jechuu, Rabbii maleekaa hundaa fi Jibriilillee uume. Allahu a'lam, Rabbii maleekaa hunda uume. Warruuxu, ka ruuxillee uume. Wallee ruux jechuu yoo feetes, Rabbii maleekaa uume, warruux, ruuxii namni jiraatuun kanas uume. Ruuxii wanni hundi jiraatuunis uume. Namni tokko diduu hin danda'u fasaareen dide kana. Sirri. Inni uume ruuxii namni jiraatuun tan. Ruuhii horiin jiraatuun, ruuhii bofni jiraatuun, ruuhii wanni hundi jiraatuun hunda ka uume. Rabbii maleekaa uume, ruuhii waan ta'e hunda uume. Rabbii maleekaa uume, nama uume. Rabbii maleekaa uume, Jibriilis uume. Rabbii maleekaa hunda uume, ruuhii kareef jenne sanis uume yoo jiraate, Allahu a'lam. أيوة، رواه مسلم، مسلم odeesse. Umu Khalid, aanan gaalaa siin ga'u. Aanan gaalaa bitadhee dhufe. بالعافية أستاذ. Silaa ima feeta. Gaalaa argee jedhe. Fincaanii fi aanan gaalaa walitti sii tokko na fakkaatee jechuu keeti. Si bira garaagarummaan qabu. أيوة، وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجم ربي، قال، نجد: Ergamaan Rabbii قال، ni jedhe: فأما الركوع، waytaa jilba qabattan ammoo، فعظموا فيه الرب، Rabbi keessatti guddisaadha. وأما السجود، أما سجودا، فاجتهدوا فيه الدعاء. Du'aa itti jabaadhaa sujuuda keessatti. Faqaminuun waan dhugaati, waan qabatamaati. Ayyustajaaba lakum, ayyustajaaba lakum, isinii qeebalamuuni waytaa sujuuda keessa jirtan, garuu afaan Arabaatiin, afaan Oromootiin miti. Kanaaf duuba dubbiin dhiphatte. Afaan Arabaa yoo ati hajaa hunda dubbachuu hin dandeettu. Sanuu waan balleessine, waan salaatan balleessine ta'uu qaba. Yaa Rabbi na araarama achi keessatti yoo jette afaan keenyan bade. Ilaa yoo dambi dhaaf yoo jette bade. Dhume jechuudha. Salaanni bade, haarawatti hidhachuu qabda. أيوة، وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii، قال ni jedhe: أقرب ما يكون العبد من ربه، gabrichi yeroo hunda keessaa yeroo inni Rabbitti akkaan irra dhihaatu، وهو ساجد، yeroo sujuuda keessa jiru. فأكثروا الدعاء، sujuuda heddummeessaa, du'aa heddummeeffadhaa yeroo sana. أيوة، رواه مسلم، مسلم حديثي. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii، كان ta'ee jira، يقول ka jedhu، في سجوده، sujuuda isaa keessatti: اللهم اغفر لي ذنبي كله، yaa Rabbi naa araarami dilii tiyya hunda. Way ani zikrii tana numa jedha, yeroo hunda jedha. اللهم اغفر لي، yaa Rabbi naa araarami، ذنبي كله، dilii tiyya hundayyuu naa araarami، دقه وجله، diqqoo xiqqoo isiitii fi xiqqoo isii takka xaafii sanii fi، وجله، guddoo isii takka gaaraa duumessaa gaalaa naa araaramii. وأوله وآخره، ta duraan dalagee fi ta booda kanaan dalagelle. وعلانيته وسره، وعلانيته، ta mul'isee hamba keessa dalagee fi، وسره، ta jechuun وسره، وسره، ta jechuun ani dhoksee dalagee kophaa kiyya, yaa Rabbi naa araaramii. رواه مسلم، مسلم odeesse. وعن عائشة رضي الله عنها قالت ni jette: افتقدت النبي صلى الله عليه وسلم، gaafa tokko ergamaa Rabbiif biraa dhabe osuma rafuutti jiru. ذات ليلة، halkan tokko osuma wal bira rafuutti jiran gaa. Amma hin qaanfataa immoo Khaalid maal ma qaanfatta? Osuma walumaan cicciisuutti jiran jechuudha. Amma duuba if biraa dhabe jette. فتحسست، barbaadu seene. Tahassasiin laal, waan khayrii qofa barbaaduun tahassas yaaniin. Suuraa Yusuf keessa isin qaraasee jira, yaa ijoolleetii, yaa darasaatii. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه، deemaa yaa ilmaan kiyya, barbaadame oduu nu barbaada, oduu Yusufii dur bareeti badeetii fi obboleessa isaa kan dhiyoo kana dhabne sanillee hatame, hatee qabame jettan sanis barbaada. Achitti tahassas jechuun khayrii barbaadu, tajassas jechuun oduu hamtuu barbaadu jechuu, basaasummaa. أيوه، فتحسست، ka'eeti barbaade. فإذا هو راكع، isii waan seetu waan ergamaan Rabbi gara dubartii taanii bada waswaasni keessa wayii dhufee achi wayii dhaqe. فإذا هو راكع، yoo an jedhu yoo nabiin jechuun masjida keessaa jilbiifachuutti rukuu'atti jira، ساجد، takkaa sujuudatti jira jette isiin himte, takkaa isimattu wallaale. يقول، duuba ni jedha, inni sujuudutti jira laal nabiin. سبحانك اللهم سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت، yaa Rabbi qulqullummaan teetii faaruu keetii waliin، لا إله إلا أنت، si malee Rabbiin biraa hin jiru. وفي رواية، رواية takkatti، فوقعت يدي، harki kiyya ni buute، على بطن قدميه، harki kiyya na qabatteen, harki kiyya osomaa barbaada deemu gaa dukkanaa beeyta, harki kiyya osomaa barbaada deemu na qabattee jette. Alaa baxni qadamayhi jechuun garaa faana isaa kana jechuun faana miilaa kan nabiin sujuudutti jiru na qabattee. Wahumaa fil masjidi jechuun nabii masjida keessa jiru. Wahumaa mansuubataani sujuudeeti gaa faana lamaan akkana dhaabeeti sujuudutti jira jechuun faana dhaabee. وهو يقول ساجد اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك يا ربي أني برية سمني ستين مقام فدا جاللتيتي يا دلن سوتي ترى وبمعافاتك من عقوبتك irra namaa dabruu ofii keetiin qixaaxa keetirra wa'uudhu bika minka simaan isitti maganfadha simaan maganfadha simarraayi maganfadha sima baqadha sima dheessa simatti dheessa. لا أحصي ثناء عليك لا أحصي لك من دموع لا أحصي لك وفتون دندو يجو ثناء عليك باروسي بارزو وإذن قوتوتي بولي يجو Faaruu si faarsuu halkanii guyyatti baatii amatatti fixuu hin danda'u birranta kama athnayta alaa nafsika yaa Rabbi garuu ati akkuma ati faarsite sanii arjummaan keetilleen sanii jabeenni keetilleen sanii. رواه مسلم مسلم توديزي وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة. عما وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. فلبثت سنين في Ayya Ustaz, barakallahu fiik. Jazakumullah khairan. Galatooma.